Akkam jirtu daawwattoota keenya kun oduu Oromiyaa 11 oduu wajjin an Abdunnaasir Tufaati. Mohaammad Deeksisoo mana hidhaatii wabiin erga bahee booda poolisiin naannoo Oromiyaatiin deebisee butamee jira. Manni murtii aanaa magaalaa Jimmaa Dhaddacha Bitooteessa Kurajaa bara 2021tti ooleen Mohaammad Deeksisoo yeroo lammaffaadhaaf wabiidhaan akka gad dhiifamuuf murteessee turus osoo gadiin dhiifamiin torbee lamaa oliif turee jira. Dabalataa oduu kanaa qindeeffannee jirra. Manni murtii aanaa magaalaa Jimmaa Dhaddacha Bitooteessa Kurajaa bara 2021tti ooleen Mohaammad Deeksisoo yeroo lammaffaadhaaf wabiidhaan akka gad dhiifamuuf murteessee turus osoo gadiin dhiifamiin torbee lamaa oliif ture. Haa ta'u malee guyyaa har'aa maallaqa wabiif gaafatame kafaleem erga mana hidhaatii bahe maatiinis wal argeen booda poolisiin deebisee to'annoo jala oolchee jira jechuun abukaatoon isaa obbo Obsinaan Girmaa dubbata. Akka obbo Obsinaan jiranitti poolisoonni humna addaa Oromiyaa peetirooliidhaan fuudhanii deemuu isaaniitiin alatti eessa akka geessan wanti beekame hin jiru. Namoonni Mohaammad Deeksisoo waliin hidhamanii turan qondaalli quunnamtii uummataa yuunivarsiitii Jimmaa Dr. Wandimmuu Laggasaa fi barsiisaa Mulugeetaa Shittee garuu kanaan dura wabiidhaan lakkifamuu isaanii dubbatanii jiru. Mohaammad Deeksisoo waltajjii eebba barattoota yuunivarsiitii Jimmaatti gurraan dhala darbe geggeeffame irratti hidhamtoota siyaasaa Oromootii fi haqaa caalu hundeessaatiif sagalee mormii dhageessisuu isaatiif qofa hidhamuun isaa ni yaadatama. Mohaammad dabalatee namoonni isa waliin hidhaman lama jalqaba irratti himannaa hokkara kakaasuu fi qaama hidhatee socho'uu waliin hariiroo qabaachuu jedhuun erga himatamaa turanii booda yakka ajjeechaatiin shakkamaniiru himannaan jiru isaan irratti kan banamee ture ta'uu ni yaadatama. Waajjirri kominikeeshinii aanaa Jillee Dhummugaa magaalaa Nawwasan Qurqur magaalaa barbadooftee jedhe. Waajjirichi guyyaa har'aa gama fuula feesbuukii isaatiin iddoowwan dhiheenya kanaa lolliitti lallabamee haleellaan uummata Oromoo Walloo irratti raawwatame deemee odeeffannoo walitti qabuu fi uummataaf miidhameef sagalee ta'uuf garee kominikeeshinii waliin ta'uun gara ganda Nawwasan Qurqur akka malee beeksisee jira. Gabaasa dabarsaa qindeeffannee jira. Waajjirichi guyyaa har'aa gama fuula feesbuukii isaatiin iddoowwan dhiheenya kana lolliitti lallabame haleellaan uummata Oromoo Walloo irratti raawwatame deemee odeeffannoo walitti qabuu fi uummata miidhameef sagalee ta'uuf garee kominikeeshinii waliin ta'uun gara ganda Nawwasan Qurqur akka imale beeksisee jira. Akka waajjirri kominikeeshinii kun jedhutti gandi Nawwasan Qurqur haalli duraan turte guutumaan guututti badee jira. Magaalaan kaleessa sochii namaatiif beeyladaatiin beekamtu har'a duwwaa taatee jirti. Jiraattonni naannoo kana jiraatanis gara gandoota naannoo saniitti argamaniitti baqatanii jiru. Dabalataanis manneen barnootaa fi buufataaleen fayyaa hundi ibiddaan barbadaanii jiru. Qabeenyi uummataa hedduun saamamee jira. Qotee bultoonni gandicha haala yaaddessaa keessa jiru. Kanaafuu deeggarsa mootummaatii fi uummataa waan barbaadaniif nu hunduu waan nurraa eegamu haa goonu jechuun dubbatanii jiru. Gama biraatiin immoo bulchiinsi aanaa Jillee Dhummugaa haala yeroo irratti qaamolee dhimmi ilaallatu wajjin marii geggeessee jira. Marii kana irratti dhimmoota lola dhiheenya kana humna addaa naannoo Amaaraatiin uummata Oromoo Walloo irratti raawwatamee fi rakkoowwan sababa lola kanaatiin hawaasa irra gahan irratti mariin taasifamee jira. Marii kana irratti geggeessitoonni aanaa caasaaleen nageenyaa fi tikaa abbootiin gadaa jaarsoliin biyyaa poolisoonni federaalaatii fi raayyaan ittisa biyyaa argamanii jiru. Marii kana irratti wanti irra gahame ammaaf ifa godhamee hin jiru. Uummanni magaalaa Aksum ajjeechaa loltoonni Eertiraa magaalattii keessatti raawwatan hojii dhaabanii mana ooluun mormii isaanii dhageessisaniin. Magaalaa Aksum keessatti ajjeechaa namoota nagaa irratti raawwatame yaadachuuf jecha sanbata guddaa dabree mormiin mana bahuu dhabuu geggeeffamee jira. Odeeffannoo kana bal'ina isaa qindeeffannee jira. Magaalaa Aksum keessatti ajjeechaa namoota nagaa irratti raawwatame yaadachuuf jecha sanbata guddaa dabree mormiin mana bahuu dhabuu geggeeffamee jira. Dhiittaan mirga namoomaa naannoo kana keessatti raawwatamee ture. Komishinii mirga namoomaa Itoophiyaatiin qoratamuuf karoorfamuu isaatis komishinichi loogii irraa walabaa miti jechuun mormanii jiranii. Loltoonni Eertiraa magaalaa Aksum keessatti onkoloolessa 29 bara 2020 namoota nagaa dhibbaan lakkaa'aman irratti yakka ajjeechaa raawwachuu isaanii Amnestii Intarnaashinaal, Human Rights Watch fi komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa gabaasuun isaanii ni yaadatama. Baatiin 4ffaa guyyaa ajjeechaan sun itti raawwatame yaadachuudhaaf dilbata dabree manneen jiraattotaa keessatti sirni dungoo qabsiisuun geggeeffamuu fi giddugalli daldalaa magaalattii cufamanii oolu odeeffannoon ni addeessa. Jiraattonni magaalaa Aksum addunyaa
addunyaan akka nu beeku barbaannam hacuuccaafim dararaan nurra ga'eefim ammas nurra ga'aa jiru akka beekamu barbaannam dugugga nurra ga'es mana keenya taa'uun yaadataa jirra mootummaan amma jiru kun yoo akka namaatiifi lammiiwwaniitti nu ilaalate osoo waan kana hunda argu maaf calise dhimma keenya addunyaafim hawaasni biyyattiin bitaatti galee yoo jiraate beeksisuuf jenneet kana goone jirani Brasni sadarka dunyati dubartota jajjabesu kalesa USA tikennamim Brasni sadarka dunyati dubartota jajjabesu barabaran kennamu ittifufe jram dubartoni brasa kana injifatan diddami tokkum guya kalesa kan brafamaniyoto brafamtota kanin kesa dubartoni turba dubartota Afghanistan kesa tyajjefamna tawun be kame jram dabaltakamna badasni sadarka dunyatim dubartota jajjabesu barabaran kennamu ittifufe jram dubartoni barasa kanin jifatan diddami tokkum guya kalesa kan brafamaniyotom brafamtota kanin kesam dubartoni turba dubartota Afghanistan kesat ajjefaman tawun be kame jram sirni badasa kana kan geggefamim wajjira ministeri hajala United States kesat yotom sirna badasa kana rattim Ministeri Hajala America Anthony Blinken ifim gifted rin United States Jill Biden argamani jirum sirna badasa kana rattim obbo Blinken hasata sisanin wajjir kenya waggootan dabran kudashanif dubartota addunya rattim nageenyam hakam kabajamu mirga dalanamatifim walqittum masalatif jabinafim hoggansa daagar sisan badasa ture jiranim obbo Anthony Blinken akkobachi sanittim dubartota fim shamarran dita mirga namomaf daran saatina modam kanaf jecham imam mataala United States kesattim wain walqittum mirgafim kabajan dubartota fim shamarranim tiyefannun jalqaba kennamefim yero imam matariro ala qoppe fannum wae mirgafi barbaachi summa dubartota fi shamarranim yadakeenya qabnam kanaf imam mannikeenyam caalattim qubsam kabaja qabufim dumairrattis jireenya ummata keessattim jijjira malubude rachum argamsi sajranim dabalatanis obbo Blinken dubartota barana badafamanin isin warra addunyaa foyyuftim tasgabbi qabdufim walabataati argamsiisem United States immo gama keessan dhaabbachuunisim nuboonsa jechuun dhaamsa dabarfatanii jirum Igaana kabiyamtoota hadda wattoota miidiyaa Oromiyaa 11 odeeffannoon ardaaf qabnu kanuma turtii gaarii.